Ija kee dunuunfadhuuti. Dunuunfadhu. San dubbadhu caala moo simmeetii kun hawwatte jedhee akkasitti kilaasii qabu biratti bakka. Ani siif gatiin ani hin kaffalin. Simmeetiin nan qabaama koo dhiiradha nan nyaadha nan dhuga. Kanaafuu. Innaa akka. Kanaaf yaaddaati. Yoo nyaatte Wanti hundumtuu kan hundumaa ta'e. Dhiisnaa bakka hundumaa ni jenne geefte. Gifti, iddoo gifti gifti. Yoo yaa uummata qashtii, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nageenyi badhaadha. Ani isiniin jira, galata rabbii. Xiqqoo guyyoota lamaan kana sadan kana wal jalaa bannee turre, osoo busy taanee jira. Anis giiftinis hojiitti baay'ee busy taanee hojiitti qaqqabamne. Sababa sanaa irraan kan ka'e xiqqoo viidiyoo isinii hojjechuu hin dandeenye. Dhiifama isin gaafannaa jechuudha. Innaa yaa'u torbeen keenya torbee bareedaa ture. Isin bira akkam ture torbeen keessan? Sanbata qidaamee akkam ture isin bira? Nu bira baay'ee bareedaadha. Na giftii faanas guyyoota sadan arfan kan wal hin argine, xiqqoo sababa hojii sanaatti jechuudha. Hojii namaa tokko tokkoof wal hin argine. Innaa har'a immoo kilaasii bareedaa yaa'u mana jireenyaa naani keessumatti jechuudha. Mana keessatti deebi'ee jechuudha. Viidiyoon diida keessa nageera. Nan quufe baay'ee jechuudha. Innaa እስኪ ቤቱን አሳያቸው። Mana isinitti haa agarsiisu. Na irraa giiftiitiin asitti waamuu yaade, so bareedaa ta'a, ariifii ta'a kan jedhu yaadeenna. Giiftii faana akkuma argitan nuti kana dura viidiyoo gaafa waraabaa turres baay'ee xiqqoo haala bareedaa irra turre, haala namatti tolu irra turre. Yeroo mataa keenya isin dabarsine ishee wajjin dabarsinee hin beeknu jira miti, wal faana waa baay'ee jira. Isinii gala jedhee yaada. Baay'ee isa dubbachuun hin barbaachisu. Innaa waa baay'ee keessa darbinee as geenyeerra, waaqni nu gargaare. Innaa giiftii faana irraa yeroo mataa keenya dabarsuu qabna jedhee yaade. So giiftiitiin irraa prank gochuu yaade jechuudha. Waan isheen jettu ምናምን ilaaluu nan barbaadinna. Yeroo mataa keenya giiftii faana waan dabarsinee hin beekneef dirqama yeroo mataa keenya dabarsuu qabna jedhee waan yaadeef giiftiitiin asitti waameera. So gaaf isheen dhuftu maal akka isheen jettu hin beektu. So kilaasiin kun baay'ee bareedaadha. So giiftitti kun itti xiqqaata malee itti guddata jedhee waan hin yaadneef, so waan isheen barbaaddu jira, nyaanni namni jira. Sireen isaas akkuma argitan baay'ee bareeda. So intini jechuun uummanni keenya immoo waan biraatti hin jijjiirinana. Ariifii ta'a jedhee waan hin yaadeedha. Yeroo mataa keenya dabarsuuf, fu'aa jechuuf, fataa jechuuf ምናምን bareedaa ta'a jedhee waan hin yaadeeruuf so akkanaatti qopheesse. እስኪ giiftiif dawwaleera, iddoo isheen dhuftu ምናምን location waan dhumatti meeranna hin dhufti amma. Yaa'u time ammaatti geessi jedhee mayyaada. Baay'ee fagoo miti waan hin taaneef waanuma geessudha. Isheetti tola jedhee yaada. Amma hin danda'utti ani giiftiitiin gammachiisuuf waan ani hin goone hin jiru. Jechuun bakka giiftiif yaa'u namni nama isiniif ta'e, nama isiniif ta'eef ta'uu qabdu dirqama. Nama isiniif hin taaneef illee ta'uu qabdu. Giiftiin afaana nama gatii guddaa kaffaleerudha. So guyyoota lamaan sadan kana xiqqoo wanti hin tattaane nama gidduu keenyatti uumame irraa kan hafe anaaf giiftii walitti buune hin beeku. Hamma yoo nama wal barreetti jechuudha. Iddoo torban kana keessa kan hafe walitti buune hin beeknu anaaf giiftii. So waan bareedaatu ta'a jedhee yaada. Time ammatti numa geessu jedhee yaada. Naa egaa isheen geessu giiftiitiin wal wajjin simannaa jechuudha. Naa wanta jiru hundumaa ምናምን wal wajjin hin ilaalla. So nyaata waa tokko tokkos ajajeera. Amma inni dhufutti yoo wayi nyaanni dura dhufuu danda'a yoo yookaan immoo giiftiin dura dhufuu dandeessi hin beekamu. So እስኪ giiftii waan wajjumaan eegnu ta'a. So. Excited ta'eera, baay'ee manatti tole jechuudha. Baay'ee gammadeera. Wuy, dawwalaa jirti. Giiftii? Wayyee, qamamii koo. Jirtaa? Jira geesse? Maal, bakka isaan wallaale bara. Shanaffaarra jirra. Lakkoofsa ruumii sitti? Gamoo shanaffaarra moo? Gamoo shanaffaarra dhuftaa jechuudha. An turtu miti? Achi geesseetta? Geheera bar, geheera mana nyaataa keessa si ilaalee hin dhabe. Okay. Bakka shanaffaarra ምናምን kottu, 509 ምናምን barseetta miti? Ayyee, በቃ እሺ፣ ደፍሺ። ልንበላ ነው እና geessetti shanaffaarra ምናምን waan ta'eef so qoqopheessin ምናምን ፏፏ ያው kunis bareeda, bakka wanti hundumtuu piisiidha waan ta'eef, shanaffaarra ምናምን waan ta'eef kan nuti jirru amma isheen dhuftutti ishee eegna, ishee wajjin walitti deemna. Kaameeraa dhoksuun qaba dirqama waan ta'eef, yookaan iddoo tokko DJI Pocket 3 waan ta'eef kan ittiin waraabaa jirru, actionii actingii kan keenya faana waan fudhatuuf badaa nu rakkisu. Ishee eegna amma isheen dhuftutti na faana ta'a. Na uummata qashtii dhufaa jirti, liiftiidhaan waan ta'eef daftee geessu waan ta'eef fuwaafaa jennee ishee eegna, dirqama barbaachanna. Baafachuun gaariidha. Like that. Waan dhufaa jirtuuf dirqama dhaqu qophaa'ummaan እና ምናምኒት ፏ jennee ishee eegna jechuudha. እና gaafshan qosa ምናምን baadiyyaa seensisna jechuudha. Iski waan isheen jirtu immoo wal wajjin ilaalla. እና waaqni nu gargaaru. Waan akkasii irratti illee waaqni nu gargaaru jedhamu. Wal wajjiniinuma kan ilaallu ta'a. Bareedaa ta'a jedhee yaada. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si Aardiidhaan bana. Akka ajaa'ibaa. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Waan jarjartu fakkaata, jarjariin suuta suuta taa'ina haasofsiisi, akkan siif ta'uun barta akka ajaa'ibaa. Aduu qabbaneeffattee ifirraan deemu wayyaa, yoggasa sin ilaala, yoon si ilaale nan fayyaa akka ajaa'ibaa. Waan addisiistee Maal Ani እኮ ደፍቴ dhufta ምናምን jedhuun si eegaa ture. Sitti bareede ደግሞ baay'ee. Thank you. Maal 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 ta'aa jira? Andi yeroo mataa keenyaa dabarsuuf guyyoota darban keessa xiqqoo si guyyoota darban keessa xiqqoo si gaddisiisee ምናምን ture. Yeroo mataa keenyaan dabarsine wal caqacaqaa turre ምናምን, baay'ee si aarseera ምናምን. Yeroo bakka jedhamtu wal faana yeroo dabarsine hin beeknu. Sababa sanarraan kan ka'e bakka qofaan feelingiin siif qabu beektu. Si galamte እና yeroo mataa keenyaan dabarsine ምናምን, yeroo mataa keenyaa dabarsuu qabna ምናምን jedhee waan yaadeef. Isti waan jechuudha. እና nyaata fi ajajeen jira dhufaa jira. Yeroo mataa keenyaa dabarsuudhaaf dirqamas dhufuu hin qabnu bara. እንዴ, dirqama malee giifti. Yeroo mataa keenyaa dabarsuu dirqama. Iddoo namni hin jirretti qofii keenya. No, bakkeetti ta'uu danda'a. Bakkeetti maa akkamitti ta'a giifti? Indee, akkamitti yaaddate? Nuufsi akkoo yeroo mataa keenyaa nama fuuldura waan hundumaa yeroo hundumaa akkoo wanti gochuu hin qabdu. Si galma. Sitti hin tollee? Barbaachisummaa isaa irratti hin jiru. Akkam barbaachisummaa isaa gaafatu? Maal isaatti si dabbare? Yeroo mataa keenyaa dabarsuu keenyatti si dabbare maal? No, sila yeroo naa bilbiltu koo mana nyaataa akkas gamoo akkas akkasii jedhamu jalan jira jette, achi si barbaadaa deemu. እና Yeroo si bilbilu gamoo shanaffaadha naannoo. Surprise gochuu barbaadeen. Si galma. Hanga yoonaa nuuf wal wajjin taane keessatti namni waa tokko tokko wal faana dabarsine hin beeku. Waan taffafayyuu maamate ምናምን እና jiramti sii gala jedhee yaada. Baay'ee isaan dubbachuun barbaada. Dhiiradha. Simmeetii wanta jedhamu hin qabu. Sii galee. Aniifati kun nagaa mataanii kanaasuuf ni jedhu dheengadda bara. እና giifti ayi isa dura akkoo haasaa turre muka wanta gidduu keenya koo torbee tokko ምናምን qaba. Inni sana dura akkoo wal lollee hin beeknu walitti buunee hin beeknu beektatu. Sii galee. Inni kan biraa inni karaa kanaan miti. Ayi giifti simmeetii walitti tumbuuntiin በቃ maaliif Miira keetti bu'aan jiru manni. Garuu waan hin beekne keessan dhufee galii maal akkan siin jedhu eegde. Kuni koo ana marfadheeran. Sii gala jedhee yaada. Maama akkan si jaalladhu. በቃ yeroo mataa keenya dirqama dabarsuu qabna. Sii galee. Anaan beeku. Wantoonni confuse na godhaniiru. Confuse ምናምን እኮ giifti. Yeroo mataa keenya dabarsuu qabna በቃ. Amma yoona kanaa jechuun በቃ waan tattaanii jedhamte wal aarsaa ture waan tattaanii hojjechaa ture በቃ. ግን immoo በቃ bara yeroo mataa keenya dabarsuu qabna ምናምን. Namni kanatti yaades itti qophaa'ee sun dhufnee baay'isee. Single musiif maanta. Maal singaluu yeroo itti wanta hin beekne akkamitti singaluu jettee maal taateeti? San dubbadhu caalaa moo simmeetii kun hawwatte jedhee akkasitti kilaasii qabu jedhamte bakka. Ani immoo siif gatiin ani hin kaffalle hin jiru. እና lammaffaa immoo giiftii bareedaa ta'e tokko siif qaba. Giiftii gaafa si jedhu ስጦታ isa jedhan sana kenna. Ija kee dunuunfadhuutu. Argaa jirtu miti? Maaltu? Abbi. Maal taatee jirti? Waan gochaa jirtu beekteetta garuu. Amma kennaan kana caalu jira moo? Haadha sammuun kee nagaa natti hin fakkaatu anaan. Maal dhageefti? Xiqqooma ishee kabajanaaf hin qabdu ati. Ituun sin jaalladhu ta'e koo giifti waan akkasiin hin yaadu. እና በቃ arra dirqamudha በቃ jedhamti በቃ amma yoona kanatti በቃ እንትን jechuu hin dandeenyu. እና በቃ hubatta jedhee immoo yaada. Na hubatta jedhee immoo yaada. በቃ baay'eenis amma akkas jaalladhu beektamu. Dursinee haasa'uu qabna baay'ee wantoota akkasii callistee manaa na waamtee akkas akkas gootee miira koo naaf hubachuu hin jedhamu isin godhamus ani wanta naasoo na dhabsiisaa jirta baay'ee. Baay'een si jaalladha miti. Abbi of qabi malee maal Giifti. Maal gochuu yeeti koo miira koo? Na gadhiisni. Isheen miira koo naan hubattu inni kanaafus. Miira hojii maaltu walitti fida kana? Dursitee natti an beekuun qaba waan hundumaa. Karoora keetiin mana kilaasii qabu fuutee maal jettee maal sirrii miti baay'ee. An beekuun qaba waan hundumaayyuu. እና እኮ Kaleessa yeroo naa bilbiltu giiftii kana kana yaadee jira. Wadii fi maal yaaddinaan jettee na gaafachuu qabda. Callisee maa እና giiftii በቃ እሺ yaade እሺ በቃ kana booda maaltu jijjiiramu jira kana booda እሺ Yaaddeen immoo na aarseera gaa. Ati yaadde miti anaan immoo na mufachiiseera. እንዴ giiftii ana እኮ akka simmeetiin sitti dhaga'amu ምናምን osoo hin beekate እኮ ani akkasiin hin jedhamu እኮ ani እኮ ati simmeetiin naaf qabdan siif qaba jedhee yaadeen dhaabu. Ariitii kanatti maaltu barbaachisa ree? So ariifachiisu maaliif barbaachise ariifachuun? Siifis ta'e anaafis. እንዴ gana ati giiftii akka yaada keetti kan biraadha kan itti odeessitu yeroo hundumaa gaafa wal fuunee amma ganaa wal fuunee jira ኧረ በኢየሱስ ani hin danda'u amma kana እንዴ. Kanaaf utuu waliin fuudhinii akkas akka ta'u barbaadda jechuudha. Maaltu si ariifachise? Simmeetiin nan qabamu koo dhiiradha nan nyaadha nan dhuga. Kanaafuu Annaa akka. Kanaaf yaaddaati. Yoo nyaatte yoo dhugde miira kee qofa dhaggeeffattaa jechuudha. Haara baakee akkami daree? Nama akkasii yaadu. Utuu na jaallattee mana kabaja bara. Jalqabaa namni nama jaallatu kabaja namatti agarsiisa. Waan si kabajuuf miti maali namni waan hundumaa qopheessan kun jedhu. Kanaaf na dhoksite kan waan na kabajuuf yoo dhufte maal eessadha deemtiidha. Haara na gadhiisi danaa yeroo hundumaa nama aarsuudha bakka hojii. Yeroo hundumaa bakka giiftii yeroo mataa keenya nuti dabarsuu hin qabnu. Yeroo hundumaa hin jedhin aniifati erga walii gallee dheengadda miti kan nuti nuyi aniifati. Bakka isa dura waggaa jalqabne. Waggaa meeqa dura akkoo nuusii wal faana turre miti waggaa tokko guutuu isaa nuusii wal faana turre wal beekna. Yeroo sana miira waliif qabna. Miira waliif qabna. Si jaalladha jechuun koo. Anis obboleettii keedha isa boodadha bakka. Wanti hundumtuu kan hundumaa dhiisnaa bakka hundumaa wanti ni jenne giifti. Nama arabas. Sinan jechaa jiran. Ammuma kanaadhaati anitti na jaalladhu. Akka jaalladhu dirqama si wajjin ciisee sitti agarsiisuu qabaa? Innaa dirqama na faana ciistu. Na jaallatta taanaan na faana ciistu taanaan maal dhareetu nuusi? Ati lafa fuudhaaf karoora hin qabdu? Maal kan si ariifachiise qoy? Na faana ciistu taanaan amma nan jaallatta. Amma kana ilaalcha dadhabaa qabdu qoy yaadeen beeku. Akkasii yaaddaati? Humna akkam fayyadamu na godhi. Waan du'aa keessatti jechuudha. Fiiganii? Maal jechuudha humna akkam fayyadamu jechuun? Bakka. Abbi nan iyya baay'ee. Iyyeetanii nama kolfaasi godha bakka. Waan barbaadde fiduu dandeessa. Jaartii kodhaan afaan turtee hiriyyaa kodhaan jedha. Waan kan biraa wanti dhufu hin jiru. Anaaf si caalaa immoo abbaa dhageettii qabu san ilaalla. Si gadimti? Yeroo jettu. Humna akkam fayyadamu hin godhi. Amma makkaatti jaalladhu beektaa? Abi. Abi በኢየሱስ እና ሰዲ ሞክር አንተ ነው ማንም ፈጪሱ ዳብለገሲሱ እንዳዳዱ አንሞን እንደደረገ የምር እና ከፍለ ነው ብቻ ጊፍት አቢ መጃለታሽ በቃ ሰለምቲ ከንት በርባታ ጃለከ ድርቃማን በየ ነብይ በቃ baay'ee manaaf uffata ishee baay'ee jechuudha. Waanuma tokko kabaja naaf hin qabdus jaalala sanaaf hin qabdu miira ishee qofa dhaganii mataa qabdi. Abuun haasawaan. Ana akkas taatee akka tumaaf hin barbaachisu. Na tuqin. Taa'itii haasofni ከዛ በኋላ haasoo qabna waan hunda fiigaluuti. በቃ ናሪን ከንዴ wanta namarraa adda godheera. Nan tuqin. Ana si faana isaa jedhee kan dhaabbachuu balleesse. Giiftii. Qoy namarraa waan adda godheeramu qoy. Maaliif akkasitti dubbadhu nan bakka dubbachuun barbaadu. Hin baatu. Hin baatu. Amma reefu qoosaa ajaa'ibaa fidde baay'ee baay'ee qoosta miti maal hin baatu jechuun. Amma makkas jaalladhu beekamti qote. Jaalalli kamuu kanaadha naaf. Jaalalli waan biraa kun waan biraa በቃ jaalala dirqama mana siree keessatti naaf ibsuun qabdati. Noo giifti akkas miti makkwaan yeroo mataa keenya akka dabarsinu barbaade. Sukkadiif. Natti hin bu'inaa boo. በቃ እሺ fakkeessita ta'e. Noo fakkeessuun naaf miti giifti. Abbiin dabarsi. Nan deemaatii na dabarsi. Iddoo tokko hin deemtu giifti. በቃ takka ብቻ ተረጋጊ። Natti hin bu'in. Takka ብቻ ተረጋጊ። Siqinii natti hin bu'in. ኧረ በስመ አብ። ቆይ ati namadhaa? Yeroo jettu. Amma har'aatti nama ta'e mul'anne jechuudha. Maal amma kana? Giifti iddoo tokko hin deemtu si jechaan jira. Na argina. Nan iyyisiisin. Nan bilbila poolisiitti bilbila bakka. Waan bilbiltu hin qabu. Nam tokkotti. Na gadhiisi natti hin bu'in. Waan bilbiltu hin qabu. Sitti maan jira na dhaggeeffadhu waan bilbiltu hin qabu. Abbiin akka humna fayyadamu nan godhin. Aniyyuu akka humna fayyadamu nan godhin ati. Taa'i of kabajjataanan taa'i. Hin taa'u. Giifti. Hin taa'u. Sitti maan jira. Of kabajjataanan taa'i. Of hin kabajjuu taanaan beekadhu. Leela taarikaan biraa keessa gala. Kabaja dhabu. Taarik humnaatiin akkan godhu fedha keetiin. Fedha keetiin እንትን fedha keetiin hojii namoonni hojjetu. Maal? Maali maal qaba inni kan namni kan gaafa wal argu maal hojjeta? Waa'ee nama kana nan ilaallatan waa'ee kun haasa'aa jiran. Giifti. Abbii. Bakka inni kanaaf ani har'a durbummaa kee fudhachuu. Bakka jala murasaa yoon sitti miti. Jala murasaa yoon sitti miti. Kanaaf qophooftee dhufte? Bakka dirqama. Inni amma yoona kanatti faana ture ammattiin si. Amma yoona kanaan jedhin eenga dadhaan ifatti rileeshinshiippii kan jalqabne. Bakka eengadda isaa ta'u guyyaa meeqa isaa ta'u waan nan jaalala keenyadha. Har'a ta'ee har'a ta'uu danda'a. Fiigalamti. Maatiin keenya meeqan isaanii ta'u namni maatiin fidee fi har'a bica har'a wal arganii har'a wal Waa'ee fuudhaa maatii turan. keetii maal galchinaan? Annaa bakka. Waa'ee maatii keetii halala guuruu miti kan inni as dhufe. Kun dhimma biraadha. Inni sun dhimma biraadha. Baadiyyaa jiraachaa hin jiru. Magaalaa guddoo keessa jiraachaa jira. Akka nama barateetti yaada yaabbii. Maaliif akkas jibbu gootatti? Isheen afaan bultamu bulta. Hin bulu. Bakka. An jaallattu. Karaa akkas akkasittiin uffataanaan jaalalichi boolla lixu. Boollaa lixu? Eeyyee. Waan nama dubbatteetti hin gaabbite gara. Hin gaabbu wanti na gaabbisiisu hin jiru. Giifti. እና maal sarem? Maal si boossisa? Natti maal si boossisa? Waan hin jiru. Giifti iddoo Giifti prank ነው። በእግዚአብሔር እግዚአብሔር prank ለምን prank እግዚአብሔር prank ነው። በእግዚአብሔር ኧረ prank ነው። በእግዚአብሔር dhugaa Rabbii prank ነው። dhugaa Rabbii Giiftii ko prank dha። ስማም harka qilleensa deebi ኧረ prank ነው። በእግዚአብሔር ጊፍቲ ኧረ prank ነው። በእግዚአብሔር የምር prank ነው። Prank ነው። Prank ነው። dhugaa Rabbii dhiifamሽ prank dhaan በቃ dhiifama እንዴ dhiifama ጊፍቲ የምር እግዚአብሔርን prank እግዚአብሔርን kun uummanni kun beeka prank dha የምር prank dha እኮ ጊፍቲ በቃ እሺ sorry dhiifama ጊፍቲ በቃ በእግዚአብሔር anuma kana ishee miidha jedhee yaadu dhiifama ishee በቃ dhiifama siin jedhe miti በቃ ቪዲዮ ጽሁፍ Nan deemu. No ጊፍት እንዴ eessa deemtaa እግዚአብሔርን harka kun agartu kun kan itti dhiigaa jiru እግዚአብሔርን namicha hortee kun dhiifama በቃ dhiifama seechaan jira miti ጊፍት በቃ dhiifama በእግዚአብሔር dhiifama በእግዚአብሔር harka kun agartu dhiigaa jiru. Uummata gashti piraankii goona jennee bakka riilii boosse. So maatii keenya faana jira saba sana godhe. Ifama bakka. Waan akkasii wanta ta'u miti gara fuulduraattis wanta hin eegamne dhaba piraankii isheen yaadne ishee godhe so saba sanaaf gaddita miti. Ishi dubbadhuun ishee. Bakka ishi fuula kee agarsiisin boosseetti waan ta'eef aarteetti isin irraa galagalaa jirti. Ishi akkasumatti hin dubbadhu achi galagalee. Humaayyuu dubbachuun barbaadu bakka. Uummata qashtii ifam ishee. እና xiqqoo aarteettidha ምናምን isheen dubbachuun barbaanne kaameraallee ilaaluun barbaanne baay'ee tokko dhiifama. So ishee taragaaggeessuu hin qabu. Kaameraa ምናምን cufee waan hundaa jechuudha. እና piraankiin akkasii bakka wanta kan akka obbolaan keenya irra ga'uu hin barbaanne nuti nama kan biraa irratti gochuu hin qabnu. So waa baay'ee isin barsiisa jedhee yaada. So durboonni yeroo baay'ee shamarran gaafa dhiirri iddoo akkasitti isin waamu akka hin deemne waan akkasiifaa jira jechuudha. Dhiifama ishee. እና በቃ guyyaa gaarii qabaadhaa ishee targaaggessuun qaba. Harki kollee eegee jira. Saba isheetti naannoo amma ishee intiniin godha bakka nagaa naa oolchaa.